بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبلين خيغا قالي ميران تناس إن شاء الله وانت كان سنين موفر وانا دوكم برباچي سادات جروف جرينيا خينا خيستي واول قبطارات isiin ismaaliyannan kafaalatul yatiim yataamaadhaaf qabu waan jawurraa hin dubbachuu fadhaarraan tana inshaallah. Inshaallah obboleeyyan kiyya, rabbiin quraana keessatti bootaa hedduutti yataamaadhaaf akka tola oollu nuuf himanii jiran. Akkasuma quraana keessattis, hadiisa keessattis, hadiisa baay'ee keessatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam "أنا وكافل اليتيم كهاتين", anaa fi namni yataamaadhaaf qabe tokko, kan yataamaa takkaaf qabee yataamaa takka guddisee si tajaajila siif tajaajilaa jiru tokko, كهاتين akka quba kiyya kana lamaaniiti jan jannata keessatti. كهاتين في الجنة, jannata keessatti akka quba kana lamaaniiti jan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Naa fi inni waluma bira jechuudha agarsiisa jaa. Duuba nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam "الكافل لليتيم كالمجاهد في سبيل الله", namni yatiimaaf qabe tokko, namni yatiima tokkoof qabee fi yatiima tokko tajaajilu tokko jaa nabiin sallallahu alaihi wasallam, كالمجاهد في سبيل الله, akka nama karaa rabbii keessa deemee jihaada godhuuti jaa. Allahu akbar! Akka nama karaa rabbii keessa deemee jihaada godhuuti jaa nabiin. Ammaas akka jaal "الكافل لليتيم", inni yatiimaaf qabe tokko, namni yatiimaaf qabe tokko jaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, كقائم ليل لا يفتر, akka nama halkan guutuu dhaabbatu kan haaran furanneeti. كصائم لا يفطر, akka nama soomanuuti kan amata guutuun furree jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sawaabni isaa akkana jaan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yatiima abbaa tokkoof qabdee uffata isaa, nyaata isaa yookaan uuma isaa barbaachisu akkaataa guddina isaa haala mijjeessuufiin jechuudha. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa baay'ee keessatti yatiimatti akka tola oolu nuuf hima jechuudha. Horii yataamaa nyaachuunis hammeenya isiin qabdu osoo numa himuu, yataamaa tokkoof qabuun sawaaba isiin qabdu guddaa akka tahee fi nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yoo yataamaa yeroo arke harka isaarra kaayee mataa isii rirrigu malee biran kutu jira. Yataamaarra harka kaayuun sawaaba guddaa qabdi siif qabuun jechuudha. Duba yataamaa jechuun kun bar abbaatu irraa du'e, bakka masruufarraa harkatan nar haati isaanii miskiina hojii mana keessa jiraatan. Ati har'aan tana ilmaan keetti bobbaatee itti galtee itti nyaachistee fiddaam, hanga taatu taatee gaara baatee muka dhagaa qortee feete gootee ilmaan keetti fidde. Isaan har'aan tana abbaan isaanii san fuula rabbii deemee namni isaanii fidu hin jiru. Yataamaa jechuun kana du nama isaan gargaaru hin qaban. Maybe mana isaanii keessatti ati yeroo iidaa, yeroo adda addaa waan gootuuf jira ilmaan keetiif, isaan san eenyu godhaaf? Nama hin qaban jechuudha. Nama kana cinaa dhaabbachuun sawaabni siidhaa dachiifsanidha jechuudha. Yeroo waan biraati jechuudha. Hedduu sawaaba gurguddaa qabdi jechuudha. Gaaf tokko kitaaba isaa keessa kitaaba tokko osoo dubbisuu, Imaamu Zahabii kitaaba Kabaa'ira Zunuub jedhu Imaamu Zahabiin barreessanii tura amata baay'ee dura jechuudha. Kitaaba kana osoo dubbisuu fuula kitaaba Kabaa'ira Zunuub fuula 51 irraa hanga 55 jidduutti seenaalee abbaa lama babbareedduun arge. Seenaalee kanaan har'aan tan isiniif hima inshaallah waa'ee yataamaati wajjin. Tarii aniin kun dubbadhee yoo isin keessa warra dhaggeeffatu keessaa nama tokkoof yataamaa rabbiin rahmata godhe, asumaan nutis rahmata nu godhe ni danda'a jechuudha inshaallah. Rabbiin rahmata nu keessa haa kaa'u, yataamaa wallaa keenya jirtu warra laalu rabbiin nu haa taasisu. Imaamu Zahabiin kitaaba isaa keessatti gaaf tokko namticha tokko jira jee, kan farshoo dhugu, akkasumatti wajjin kan sakhraanu, sakhraanee galgala ganda rabbashu, akkasuma wajjin hamtuu adda addaa, zinaa dalaguu, badiilee adda addaa, badii hedduu ka dalagu jee Imaamu Zahabii. Namtichi kun guyyaa tokko jee osoo karaa deemaa jiruuti mucaa yataamaa tokko ka boolla takka keessa seenee yataamaa abbaan qabne osoo irraa ciisu arge. Gaggoreeti mucaa maal taate jedhee ilaale, mucaan laaffatee jira ture. Garaan isaa dadhabateeti, namtichummaan badaan kun garaan isaa dadhabatee bira kutuu dadhabee, mucaa kana ol fuudhee galchee, daabboo bitee, jiisee, bishaaniin maanillee taatu jiisee afaan kaayee nyaachisee bayyanatee, mucaa gizee wayyaa'u shaawara geessee qaamarraa dhiqee jedhe. Qaamarraa dhiqee huccuu isaa san cicciramtu san irraa lafa kaayee, mana keessa huccuu laalee huccuu uwwisee fi babbareedduu huccuudhaatti uwwisee, mucaa abshiir jeen jedhe. Akkasin mucaa san bifa bareedaadhaan nyaata waan boruu fi kana nyaatus kannee fi fayyisee geggeesse je. Duba namtichi kun akkuma isin beektan ibaadaa rabbii hanga takka haa qabaatu malee nama farshoos dhugu nama hamaadha dur. Guyyaa kaan du'ee qiyaamaan taate je. Wayita qiyaamaan taatu namticha kana malaayikaan fuudhaniiti shorroo isaa gara qabriitiin deeman gara jahannamiin. Kana qabaa jedhanii iyyisiisaa gara jahannamiin deeman je. Raaree balloo ajaa'ibaa akka manaa maati dubbiin. Raaree balloo ajaa'ibaa tana keessa rabbiin guyyaa qiyaamaadhaati qabaa jedhanii raaree balloo tana keessa gara jahannam fagoo achirraa balbalu jahannam sanitti darbina jedhanii iyyisiisaa deemanii. Raaree balloo tana keessa mucaan xiqqaan tokko dhaabbata dur. Dhaabbatee fuula guuree eessattiin deemta yaa malaayikota rabbii? Abadan na biraan hin kuttu jedhee dura dhaabbate je. Na biraan hin kuttan gurbaa. Akkamitti jennaan hin ta'u abadan na biraan hin kuttan. Wayita mucaan malaayikotaan jiru malaayikonni bira kutuuniin dhibdee qabanii wal qaban mucaa wajji. Rabbitti iyyatanii yaa rabbi mucaa tokko karaarra dhaabbata. Na biraan hin kuttan je'ee nu dhorke gurbaa kanaa jaaniin ija. Rabbiin ni gaafate maal fedha mucaanii jennaan gaaf tokko anaa isaa barra beelahee garaa naa laafee na nyaachisee na obaasee anaa hamtuu takka keessa jiru hamtuu san keessaa na fure akkamitti isin nama akkasi gaafa san na fure jaan namitti hin deemtan jaa nama gara laafeessa akkana jennaan rabbiin malaayikotatti himee anaatuutu gabricha kiyya sanirra garaa laafa. Eega inni akkasi gabrichaaf garaa laafe an nama garaa laafuuf garaa laaffadha rahmata kiyyaatuutu aara kiyyarra guddaadha dhiisaaf mucaa saniif jeeje. Akkasitti kaduraan warra jahannam ture gara warra jannataa jijjiirame je. Laali baleessa kiyya islaamaa. Luqmatun luqmaan takka ta'e taama kan ta'e taamaan gara galliqimsitee ibidda beelaa saniin firraa dhaamsitu rabbi biratti ibidda jahannam guddaa san sirraa dhaamsuu ni mala jechuudha. Daabbuma abbaa takka kanneeftu. Allahu akbar. Daabbuma abbaa takkaa saniin rabbiin isa furetu. Yataamaa takkatti tola ooluun faayidaan isii faayidaa fooyyadamti. Laaftutti ilaale. Baleessa kiyya islaamaa. Imaamu Dhaabiin itti fufuudhaan seenaa biraa lafa nuu kaa'e ammaas kitaaba kana gubbatti. Maal jaan? Gaaf tokko gurbaa tokkoo fi intala takkaatutu akkaan babbareedan wal fuudhee jee. Ganda tokko keessa wajjin jiraatan mana bareedaa ijaarratanii mana akka ajaa'iba ajaa'ibaa ijaarratanii wajjin jiraachaa jiran. Gandi irra hedduun isaanii hanga isaanii qabeenya qabaachuu baatanillee hojii bareedduu waan qabuuf jecha abbaan mana manaas bareedaa ijaarratanii nyaataa dhugaatii bakka gandi haaratti furatu manaas babbareedaa waan qabaniif bakka gandi haaratti furatan. Eega wal fuudhanii amatuma 2-3 amata kana keessatti ijoollee abbaa 3 harkatan wajjin. Isaanii jiruu bareedduu fi mana bareedaa mooraa bareedduu ijaarratanii wajjin jiraachuu jiran ganda kana keessa abbaan manaa tarabbii itti dhuftee kute bira. Kunnaan ganda kana keessatti isaan ganda kana keessa firaas hin qaban namaas hin beekan. Namni hundi gizee ilaalu mana isaanii bareedaa firaasha isaanii bareedaa siree isaanii bareedduu kana argan. Alii fi ollaan hundi tujjaaraaf isaan ta'an. Inni garuu ooma guyyaa dalagee olee dhufuun tanaatu wayyaadha. Inni fuula rabbii deemnaan bakki dalagee olee dhufsanis ni hafte jechuudha. Wanni harkatus hin jirtu jechuudha. Ijoolleen tun yataama hundu. Taaziyaan baatee guyyaan 2 3 4 rakka buluun ijoolleen waan nyaatan dhabaa deemte. Torbaan 2 3 gisee goganti hundi tujjaara baankii guddaa qabdiif ta'a hawaasni naannichaa jechuudha. Hatta egaa inni du'ellee liqiinuu kan jeeqa dhufee gaafatus waan gan qabu gandi waa takka irraa qabu waan jireenya isaanii. Haa ta'u garuu isaan jiruu hamtuu keessa jiraatan. Akkatti jiraatan jiruu miti. Waan itti kannitu dhabde. Gabbaateetiin ganda kana kan addaadhaaf gandi hundi tujjaaraaf ta'a. Gabbaatee ganda kana keessatti ilmaan kana waa kadhachuun isiin. Isiin harkaanis waa dalaguun beektu akka gootu wallaalte ilmaan kana wajjin ol deemtee halkanii guyyaa booyuu qofa taate. Lafaa kaatee ilmaan sii sadeenuu furattee hulaa sii qolloftee yoon sadaqaa kadhadhees biyyuma nan beeyneen dhaqa jettee kaatee ofirraa baafatte. Deemte. Biyya fagoo takka gizee dheeytu biyya san irratti bulchiinsa mootummaadhaa lamaatu jira. Warra ibidda gabbaruu fi bulchiinsa muslimaatii jira bakka isiin dhayxe san biyya isiin dhayxe san jechuudha. Ganda tokko gaafa namni ganda gandaan bulu sani damiinaan bulu ganda tokko bulchaan gandaa muslima ture. Ganda tokko bulchaan gandaa majuusaa ture. Gandi kullachuu waliin jaallatan ture bakka isiin dhayxe san jechuudha. Ka majuusaa kanaan dhaqee kadhadhamu ka muslimaa kana jennaan nuti silaa eega muslima taane kanuma muslimaatiin kadhadha jetteeti haatee mooticha muslimaa kana bira dhayxe jechuudha. Bulchaa biyyaa kan muslimaa kana bira dhayxe. Wayita dhayxu bulchaan muslimaa ijoollee masgii ijoollee sadeen tabeelti fixu jirtu masgiida lafa keesseeti haatee miilaan fiigaatti dhayxe dura. Yaa obboleessa keenya yaa bulchaa keenya kunoo kanatti ijoolleen na duraa beeloytee mana jirti. Masgiida kaayetiin biraa dhufe yaa boo beelaan narraa fixu jira. Mee dafee ammoo waan nyaatan nuu kanni yoo rabbi si mijjeesse nu gargaari jennaan ija hamtuu takkaan akkanuma laaleeti. Ati nama nagayaa ta'uu kee waraqaa ni qabdaa qabalee teessanirra yookaan atiin kun nama qulqulluu ta'uu kee nama waa hundarraa qulqulluu ta'uu kee siif ijoolleen sanis ni qabdanii jennaan yaa obboleessa kiyya beelaatti jira ijoolleen waa takka illee waa waraqaas hin qabdu yaa obboleessa kiyya rahmata nuu godhi jetteen ani nama waraqaa eenyummaa isaa hin qabne wajjin dubbii hin qabu narraa ka'e jeen. Rifattee daranuu haatee garaa si hidhattee ijoollee sanitti ol deebi'uun si dhibde dur. Ijoollee beelti ummaan teenya wayii nu ol deebi'u jirti. Beelti nu fixxe yaa ummii waa nu fiddi jedhanii haa ergatan. Wayii nu fiddi jedhanii haa ijoolleen harka isii gallaalan kanatti ol deebi'uun si dhibde. Haatee gabbaatee akka taatu wallaaltee haatee deemte birra. Imaamu Zahabiin akkanuma himanitti jechuudha. Haatee deemte. Eessa dhayxe? Ganduma majuusaa ka kaafiraa san dhayxe birraa warra ibidda gabbaru. Warra muslimaa kana fixuu fadhu ka waliin jaallan akka taatuun dhabde beeltii bakka nama hin dhaabne hin qabdu beeltii xilaata dura nama dhaabdi akka taatu kanarraa akka dhabnaan firraa kaatee san bira dhayxitu. Dhayxee yaa obboleessa keenya akkanatti ijoolleen na dura fayyaa dhabde nutiin kun musliima malleedha ijoolleen bakka akkasii jiran masgiidatti hin dhiise yaa beeltii bakka iyyuu nama dhaabdisu dura na dhaabde yaa rahmata naa godhi ijoollee san beela naa baasin irraa dhumu jiranii jette. Namtichi garaa laafaa namtichi majuusaadhaa imimmaan gadhiisee deem dafee beeruma isaatii fi warra dargaa isa bira jiru kana ijoollee deema masgida sanii fidaa jee ergee haanii dhaqanii ijoollee san fidanii dhufantu. Yoggaa fidan nyaata qophaa'ee isaan bira jiru ajaa'iba ajaa'ibaa kana nyaata kana dura guure ijoollee sana duratti. Nyaatan quufan manaas hedduu qaba namtichi akka dargaati. Manaas hedduu qaba mana kana tokko kanneefi as keessa taa'aa nyaadhaa dhugaa jee. Ajaa'iba jee Imaamu Zahabiin imaamticha sana yoggaanii fi aduun dhiitee halkan gahee inni rafu osoo inni rafu jiruuti mana ama arke jee imaamtichi yookaanuu sheeytichi muslimaa yookaanuu bulchaa muslimaa san jechuudha. Osoo inni fi jannata keessa akkana deemu jiranii nabiyyi wajjin if arke jee nabiyyi keenya wajjin. Qallaalee babbareedaa adda addaa yaa ergamaa rabbii kunoo keenyuti jechaa osuma deemaa jiranii fooqiin dahabarraa ijaarramte kan lu'lu'aa fi marjaanarraa ijaarramte kan samii tana keessa dhaabbatu kan bareedinni isaa akka biraa fakkaatu kan arge duba yaa ergamaa rabbii tanuma eenyuti fooqiin akkanaa tun ta malaayikotaati ta nabiyyootaati ta ambiyootaati tanuma eenyuti fooqiin akkanaa tana eenyumaa keessa gala jennaan laata isaaniitii miti lirajulin gurbaa tokkoof jee min rijaalil muslimiin gurma tokko gurbaa tokko irraa katee gurbaa tokkoof gurma takkaaf taati jeetu gurma tokko muslima irraa katee yaa ergamaa rabbi an duba gurma muslima irraa ta'ee miti duba anis yaa ergamaa rabbi yoo gurbaa irraa kataatu taate ani yoo tanma akkamiin harkadha jennaan nabiin sallallahu alaihi wasallam akkanan laaleefi ati gurbaa muslimaati ee yaa ergamaa rabbi anis tu nama rabbi sodaatu saalii umarraa ibar jennaan waraqaa ragaa ni qabdaa jeen nabi sallallahu alaihi wasallam waraqaa ragaa ni qabda ati gurbaa muslimaa saalee ta'uu kee waraqaa ragaa ni qabdaa jeen ati akkamitti ijoollee yataamaadhaa kabeeltitti jirtu waan biraa dhabdee dhabdu beeluma san illee osoo irraa hin baasin waraqaa ragaa ni qabdaa jettee kabeelti gara jirtu waraqaa ragaa gaafatta jeen nyaattee garaa ni qabdaa osoo hin gaafatin bayi ati as keessaa qooda hin qabdu bayi yoggaa nabiyyiin ja'uun manaama kana keessatti rifatee lafa ol ka'ee jee namtichi. Rifatee lafa ol ka'ee waraana isaatiin namtichi mootiidha. Deemaa namtittii takka takkanaa ijoollee sadii qabdu na barbaada jee barbaadu eegala. Osoo faana dhawanii halkanuma kana wayita gama bariisaadhaa gahu mana majuusaa sanitti itti dhufantu. Wayita harkan mootichi musliimaa kun dhaqeeti aboo namtittiin tun muslima namticha majuusaati. Muslima muslimni muslima fudhachuu malee ijoollee isiitis naa guddisaas yoo feete isiis naaf fuudha naa kanni jee. Hin kannu jeen namtichi. Asuma na bira teessii siif hin kannu jeen. Aboo waan feete siif hin kanna maallaqaan kan takka fudhadhu tana waan sillee naquun qabdu naa kanni jeen. Hin kannu jeen wal lola. Amma maallaqa qarshii 100,000 takka siif hin kanna tefii naa kanni jeen. Dhiisi firraasaati. Miliyeenaa naa kannitu siin kannu jeen. Maaliif jennaan deem jennaa feete wal jala beeynee jirra. Akkamiin wal jala beeyne jennaan an jeen waan ati barbaadu san beekeetiin jira anis waan san harkadhee deem jee. Maal wanni harkatte intala tasbira dhufte tanarraa wanni harkattee jira maali jennaan isii muslim ati majuusaadha maal harkatte jennaan eda manaa maan jeen nabiyyiin keessa na dhufee jannata na geessee fooqii dheertuu takka na geessee ati intala san nyaachifteemi fooqiin tun teeti naan jee jee. Teeti kunoo fooqiin tun naan jee jee. Saniifuu rifaatuun lafaa ka'eetiin namtitti gabbahee bakka isiin raftu hirriibaa kaasee dargaa kiyya hunda hirriibaa kaasee isiis hirriibaa kaasnee maali maaliif hirriibaa nu kaastan isiin jettee nu gaafannaan nabiyyi keessanii dhufee kana nuun jee jenneetti himnee nu islaameessi akkatti nu islaameessu siif beekaa jenneeniin namtittiin eda nuti hunda warra manaan keessaa nu islaameessitee nuti hundi muslima taane jee. Rabbiin akkasitti kunoo isliminnaa nuu kanneen nu milkeesse ati qofaan muslimaa nutis muslima waan ati agarte san anis harkeetiin jira firraa karaa kee bu'e jedhe. Namtichi muslimaa sun bulchaan muslimaa sun akkasitti gara jabeenya isaatirraa kasaare jechuudha. Gara jabinaa fi gara laafinni muslimaa fi kana qofan qabdu garuu haala muslimaa irraa kan malu gara laafeessa ta'uudha. Quraanni keenya kan nu ajaju gara laafeessa ta'uudha. Nama tokko hoggaa beelaan gad dandeessutti naatee fi garaa laafu. Namni garaa laafu innamaa yarhamu Allahu min cibaadihi arruhamaa. Namni rabbiin garaa laafuuf gabroota isaarraa warra garaa laafu jedhu baname. Laali seenaa kana keessatti wanni sii galu yoo jiraate akka feete taatee luqmaan takka ta'e taamaa afaan keessu luqmaan takka miskiina beeleef takannitu ibidda jahannam sirraa dhaabsite jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam tasaddaq walau bishiqqi tamra yaa jamaa dubartoota mee sadaqadhaa osoo hanga filqii timiraa takka illee taatee jaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kottu naaf atis waan qabnu xiqqoorraa haa sadaqannu waan qabnu xiqqoorraa yataamaaf rahmata haa goonu yataamaa ganda keenya jirtuu fi ollaa keenya jirtu akkamitti jiranii haa laallu sababa saniin rabbiin rakkoolee baay'ee nurraa furuun ni malaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.